Ati waan balleessee hin qabu. Maaloo? Ati nama qulqulluudha miiluku. Lakki ijoollee kun sillachuu keessa nu qulqulluudha. Balleessi tolanadha. Anatu balleessi. Anan balleessi. Anatu callisime. Daa'imni kee yoo garaa kootiin sochoosii yaadadha. Daa'imma? Daa'imni kun kan kooti? Angeeti dhiifama naa godhi. Maal? Yaa waggana ta'e. Ana obboleessan qabu. Hiriyyaan qabu. Akka obboleessaan akka hiriyaatti nama nabdadhu nama hin qabu si'edha yeroo meeqamni kana deemiste beeku. Ati garuu bakka sanatti argamaa jirtu. Eenyummaa keessa sirrii rakkina koo keessatti si argaa jirtu. Siinan. Ati waan barbaadinaan jechuu dandeessa. Wanta isin jedhu dhagee. Kana dura kan jaalattu eenyudha? Nama jaalattu natti mi'a naanaan jettu lakkii sitti himu. Akkasumatti osoo keessa kootti qabadhee raadde arras hin dhabu ture. Moonet silaa guyyaa guyyaan ija kee keessa ilaala ture. Nagadhiisi uff. Moonet na hubadhu. Angasiin jedhu si ati sorraa lafaa ol ka'ee ililchee harka walitti reebee meelaalaa kennan keessa jirtameti siifa. Maal jechuudha sinaa? Amma dhimmi kun na laallataanaan sin ga'u? Firoof meeluun kan duraanii caalaa jaalala isaanii baay'ee waan ciminatti fakkaata. Eessayyuu yoo deeman wal malee hin deeman. Achis deeman eessas deeman waluma fudhatan deemu. Waaqayyo isaan na gargaaru. Mucaa siinaan jedhamu sana garuu baay'ee ma sodaadhaaf. Addunyaan kun bu'aa hojii ilma namaati. Gatii dadhabbii isaa. Namni lammii irraa fagaatee biyya isaa irraa godaanee ogummaa fi dandeettii qabuun jireenya isaa jijjiiruuf tattaafata. Qaamaan hammam yoo fagaates yaadaan biyya isaa jira. Maatii koo jechuunis waan qaburraa hiree miira jaalalaatiin dirqama isaa bahata. Eeyyeen bakka kamiyyuu jiraanne dirqama keenya bahachuu ni dandeenya. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. Maaliif rifatta kana mara? Meeluun nama barbaaddee wajjin filattee nama barbaaddee wajjin jiraachuu dandeessa. Dhugaadha garuu Roobi. Beekta miti siinaan dhimma meeluuf waan inni hin taane jiru. Jalqaba jaalala hamaa keessa too jiranii isa dhiistee firaa ol bira deemte. Innummoo haa ta'u jennaan gadoo kan deeme jettee deebitee dhuftee isa amansiistee jaalala sobaa akka inni bilisee faana jalqabu taasiste. Amma siinaan jechuun bilisee biras hin jiru ishee biras hin jiru qofaatti hafeerra. Callisee waan isaan ilaalsitti fakkaata. Milala. Waan tokkoon jedhatteennaan waan gadheetu lafa kanatti dhalataan kanaan nufiif fayyummaa mucaa koo si gaafachuudhaaf. Siinaan. Maal sitti beektaa siifu koo? Waan hunduu akka duraanii miti amma kana. Dur nu boodaan waanta hojjetamaa turan hundi isaanii iccitii turan. Amma garuu rakkin eenyu bira akka jiru waan beeknuuf sirriitti hordofaa jira. Uumama fiduu hin qabu. Uumaa hin yaaddee. Waaqayyo beekaa dhagaa. Hin yaaddee. Yaada Oromoo. Yoo Rabbi nu gargaare keenyas yeroo gabaabaatti xumurame. Amma kan keenyas dhumeera. Siinaan.
Erga mucaa koo garaa keetti baasee baay'isti bareedeera. Sintu si fakkaata miti. Garuu akkasiin akka namaa maal itti Sute. Maal taate? Si dhukkube? Lakki dadhabbii madhaadha. Kunuunsa adda addaa. Baay'ee malee. Doktoroonni bara kanaa haadholiidhaaf kunuunsa jarri taasisan adda. Baay'ee namatti tola. Garuu haadholiin baadiyyaa jiran baay'ee na gaddisiisu beektu. Baay'ee keessattuu immoo hordofii taasisuudhaaf daandiin isaa mijataa miti. Haala ulfaataa keessatti kan isaan dabarsanii daa'ima dabalu. Itti yaadamuu qaba. Hawaasni hundumtuu itti yaaduu qaba waa'ee isaanii. Baay'ee malee. Haalli mijataan hin jiru. Hubannoon jirus badaa miti. Eenyutu bilbila maaliif hin kaastu? Rakkoon qabu kan keenya caalu jedhee. Kan keenyatti deebina kaasitti itti deebina. Hello. Hello. Milal. Nagaa jirtaa? Hai. Si, la. Daandiin etan qabattee jirtu kun fuuldurri isaa qililee tap dachaa bu'aa bahiin kan guutedha. Jaalala qulqulluu hoolessitee jireenya kanatti dukkaneessitee jireenyi kee akkas akka booroo shakkisa. Tole. Ergis duratti jaalalli gatiin qabaanne atis gatiin qabdu. Firaa olis gatiin qabu. Hundumti keessaniyyuu gatiin qabdanii. Dhageessaa. Maalidha mee? Hello. Hello. Meelu. Ilaa maal sitti fakkaate? Yoo gaabbeeraa nan deebi'aa jechuun bilbiltate balbalisitti cufameera. Dhageessaa seenaan. An jireenya kee keessaa ba'eera. Jireenya koo keessaa ba'e. Jireenya nagaa jiraachaa hin jira.
Jireenya sakam. Maaliif na jeeqta? Ana mana man jaalladhu faana yeroo bareedaa dabarsaa hin jiru. Waanan dhiistooti. Baay'ee bakkeessuu dandeessa kifti. Baay'ee bakkeessuu dandeessa. Ilaa wanta kun sitti ta'u. Bakka deemtutti daandiirra deemtu hundumaatti kana booda qaawwan hargadhe hundumaa akka jireenya koo laaxxee Meelu, namichi kun hindi deemnee ammas. Dhiisi. Kana booddee maal akkan godhu an sirriitti hin beeka. Dhiisi firoo akkas hin ta'in. Dhugaa uumame amanuu dadhabee toofumaa wixxifatanne. Waan barbaade yoo ta'e tuffii nama kana ga'u maaliin? Kana booddee eenyuun yoo obsuu hin danda'u. Bilbila kee irratti bilbiluu dhiisiitii sababa isaatiin mataan akkas bawwaafatu barbaada. Anatu deebisaa. Si. Maal dhabdeet? Maamni hordoftu maal irraa barbaadde? Akka haadha manaa kee arraba dheerate. Siinan of eeggadhu. Arraba kan dheerachaa jiru si. Na dhaggeeffadhu. Yookiin dursii dafii na ajjeesi. In ta'u taanaan fayyaattan qotee si awwaala. Anatu fayyaatti qotee si awwaala. Adabadhu jiraadhu kana booddee sitti himeera. Ilaali obsi siif haa galu. Firaa'oon dursi. In ta'u taanaan siiruma eeggadhu. Beeluuti. Ogo. Miidhagduuti. Har'a wanta sitti muka. Garuu sitti mukootiin dur firoo wajjinis wal arginee mari'anneerra. Isa wajjinis irratti walii galleerra. Waan akkamitti maqsaa? Maal seeti? Harmee waan mari'annu qabneetti baay'ee na jarjarsaa jirti. Ji'a jaaf harmee bira deemuun qaba. Amerikaa moo?
Bilu. Sana dura garuu sagantaa qubeellaa qopheessine akka qubeellaa godhannuun barbaada. Boona akkamittiin qophaa koo jaajaa turame akkam akka si jaalladhu beektu. Sirriitti hin beeka Bilu. Si qofaa miti bar. Anis si malee jiraachuu akka hin dandeenye sirriitti beekta. Gatiiwwan jidduutti kaffalamaa ture sana immoo sirriitti beektanii ture. Waa'ee keenya harmeetti himeen jira. Ishee waa'ee keenya baay'ee cinqamaa jirti. Wanta meeraan nu qabna waan naan jetteef dirqama deemee ishee wajjin mari'achuu hin qabu. Kanaaf deemee akkumaan deebi'ee cidha goonee wal fuunu. Sirriitti akkana jaallattu nan beeka. Akka sirriitti si jaalladhu hin beeka. Kanaaf tole bareedu. Anis barsi dhabee siin ala guyyaa tokko guyyaa lama buluu akka hin dandeenye sirriitti beekanii maali? Tolanta. Guddaa galatoom. Biluutii. Akka sirriitti jaalladhuun beekamte. Si waliin ta'uudhaaf waan nan hin taane qabu. Kanaaf umurii koo hafe hundaa si faana gammadaatee jiraachuun barbaada. Ani baay'een si jaalladha barboona. Kanaaf akka isinirraa adda baatuun barbaadu. Nan beeka. Sirriitti hin beeka. Sirriitti hin beeka. Guyyaa tokkoof sin gargar ba'ee jiraachuu akka hin dandeenye sirriitti beeka. Garuu dirqama waan natteef. Waa'ee harmee waan natteef si biluu ta'u. Galata. Guyyaa qubeellaa furachuu mari'attanitti? Itti mara. Inni sin beeka. Uffata hin qabu. Akkam akkas jaalladhu beektamti garuu. Yoo dhadhaachuu waan na jalaa fitanii. Inni tasumaan ta'u. Amma lubbuun lafa kanarra jirutti wanta tasuma ta'uu hin dandeenyedha. Tole. Dirqama waan ta'eef. Waan na hubatteef guddaa galatoom. Baay'een cinqamee ture. Galatoom. Addis, mana ada berbadan? Celi, main, mana? Halo. Ayen. Halan jecha jiru. Oma yaade dhufuu ni dandeessaa mayi.
Ayyee. Turi. Waan balleessi maaludha? Eenyudha sin? Maanni badiin kun atti maa? Humna kee malee ol utaaluu baay'iste. Nama si madaalle wajjiniin ol utaalta. Ana malee namni hin jiru eetta. Sabaqaan kun meerraa galchi. Meerraa galchi. Ammas arrabni itti dheerate. Maaliif callisuu deemi? Xiqqoo dabaleef sagalee isaanitti toleera. Tole. Nama si gaddeet barre malee. Waan balleessi. Nama jiisna. Har'aa kaasee gaasitan har'aa kaasee kanayyuu gatii siif laanneeti malee. Maali banii koo? Salis Waan balleessi irratti muufama kee. inu taalee Ilmoon dhiiraamni isin. hirummaa keenyummaa onnee sanaaf ol taale. Kolfa ertaa. Kottu kanan biraa kan si hubachiisu. Maaloo naa kolfi. Naa kolfi maal? Kottu kaan kolfina. Kottu. Maaloo angolmaan jiraniisa. Sagantaa kana fakkaatu akkuma sila isinii kaasee isaantu nuu qopheesse takka irra deebi'aati naa galateeffadha. Sinaan ni jira. Baay'ee sin galateeffachuun barbaada. Maqaa firootiif maqaa meeluutiin baga nagaan dhuftan. Nama rakkise qofa eenyummaa sun beeksisi malee isaaf nuti xumura. Nuti yeroo keenya miti lubbuu keenya Yuusuf kennina.